mata duree walaloo koo humna dhiiga hoolichaan bilisa ba'a. Yesuus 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 amma furtuu karra Tsiyoon waraqaa eenyummaa naaf tittiin utaala ija bantuu jaama. Du'aal kana furii boolla keessaa waama seenaan jajjabootaa gaafa du'annuma dur kaleessa har'aa Yesuus Yesuusuma. Jabaa jabaa caaluu cimaa akka maqaasaa maraatuu fayyisee reeffa boollaa kaasa. Jaamaa ija banee didaa dubbachiisa gadameessa gogee dhala hammachiisa. Seenaa qofa miti har'as jira humnisaa waan dinqii hojjetee nu raajeffachiisa. Yaa nama amani jireenya kee goge hafuura isaan jiisa. Kun hojii namaa miti maqaa Yesuusin ta'a. Humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. Xaxaaf xibaarri diinaa kan sammuu kee hadooche. Guddina kee irra taa'ee galmee kee jala oolchee jiruuf fala wallaaltee halkan guyyaa kan boossu boquu buustee kan deemtu ijji mimmaan si roobsu dhibee guddaan hin jiru gooftaa guddaatu jira ilmi waaqayyoo Yesuusidhaa keessirraa jira dhiyoo kan jirtan fagoo dhaabachaa yookaan ta'a humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. Seexanaan burjaajoftee namni fayyaatti gogde mana yaalaa naannoftee qoricha kan soorattu rifeerii meeqabaattee hospitaala lakkooftu kaanserii HIV namni yaaddoon xuuxamtu kalee kootu feel godhe abdiin qabu kan jettu namana amanadhuu guyyaa du'aa eeggattu aizoon Yesuus jira guyyaa kee malee hin duutu nutu dadhabe malee Yesuusiif salphaadha ammallee as kan jirtan rakkoo keessa yaadda'a amanadhaa Yesuusin inni hundaa danda'a. Humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. Set free by the power and the blood of Jesus. Dhibee guddaan hin jiru gooftaa guddaatu jira. Maali maqaan kaanserii HIV gifiraa meelamoo buqqaatii cabalapheef kirkiraa naafti waggaa lakkaa'ee jaamaa meeqa dargeera. Duudaa dhagayyee dhiyyee diskiin beeltii gateera naqamteen hooda argee eebbeektu TV araaraa gadameessi cufamee dhabduun gara awwaaraa kan sagal irraa bu'ee qomni daa'imaaf haaraa amantii wayyaa baatee kumaatamni da'eera baa'ee wiilcharii gatee beeltii hiikee galeera hundumtuu gurraa qabna dhugaa baatii araaraa dhibee keessan guddaanii koronaanuu fayyeera Yesuusin amanadhaa kan keessiikuu danda'a kan guyyaa keessanirraa gammadaa waatu ta'a xinnaa guddaa hundumtuu utaa lafaa ka'a humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. Kan otoo sammuu qabduu namaa gadi jiraattu jijjiiramuu dadhabdee harka namaa kan laaltu barattee fala dhabdee olii gadi kan joortu dookimentii baattattee magaalarra naannoftu aizoon Yesuus jira akka har'aatti naftu warra irra si tuffatan barruu keerraa sooratu baradheen hojii dhabe akkasumaan an ta'a kisaaraa kan lakkoofte waggaa 5 waggaa 6 waaqni Abrahaam as jira waaqni Isaaq danda'a waanjoo hiyyummaa cabsaa utaalaa lafaa ka'a humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. Qabeenya kee hundumaa hospitaalatti fittee fala argachuuf jecha mana sagal kallixxe qoricha aadaa wayyaa yookaan xibaara gandaa ayyaana abbaa moominaa hooda himtuu araddaa jawweetti qallaan didee kan si qorqe akka budaa gabbartee jala fiigdee siigamee kan gadditu shinii laaltuun mandaraa giiftiin callee lakkooftu ol jedhi kana booda dafqa kee ormin nyaatu ati mucaa Yesuusii diinni sirran ejjettu qaalluun ateetee bare dhiiga keettiin sooratu bofa mar'ataaf meendoo Yesuustu lafaanaa seexanaan kan xaxamtan amma hiikamsitaa fagoo kan jirtan iyyoo utaalaa lafaa ka'a humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. Gaaraaf tulluu qabatee jawween jaarraa lakkaa'e finfinneetti naanna'ee jawween maratee taa'e xibaarri xinqaawotaa inni waaqa obse'e har'a wangeelli dhufnaan bakka jiruu dhadho'e gooftaa Yesuus gooftaadha inni arfii du'aa moo'e eenyutu baataree adda isaa danda'e anjira kan jedhu haa falmu as ba'e seexannu of kuulee kokottaa'e taa'e.
Kunega bara keenya bara ittol kaafamu aloonni gooftaa beeku ololaan hin gowwoomu wangeelli ifa keenya dhugaa daandii jireenya qaanqee wangeelaa ibsa addunyaa waliin geenya nu Itoophiyaa miti Afrikaanuu kan keenya haymanotiif jecha warri jirtan joonja'a dilbii sobaa tuulameen warra irras baattan ba'a isiniif falli jira misiraachoo dhaga'a seexana ganaa ba'a garbummaa jalaa yaa humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. Humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. There is a power in the blood of Jesus set free. Kan jirtan kaabaaf kibbaa lixaaf dhiya hundarraa fageenyaan hin daanga'u Yesus jira simbira dhibee guddaan hin jiru gooftaa guddaatu jira battala kanaa kaasaa misiraachoo dhaga'a humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. Bidiru gola keessa namni jawwee qallabdu dhiigaaf aannan kennitee jireenya kee kan gubdu seexanni si qalachuuf sossobee siroora'a haadhoo kee galaafatee dhala kee gojoma'a namoonni gooftaan beekne isiniif waatu ta'a diiyaabiloos hin biijadhaa Iyesuusi nagaa kellaaf danqaraa diinaa caccabsaa jalaa yaa'a. Humna dhiiga hoolichaan humna dhiiga hoolichaan humna dhiiga hoolichaan hunduu bilisa ba'a. Afurri qulqulluun tola garuu moora kasaamiti abidda nyaatu sadan tokkummaa waaqaati afurri seexanaa awwaalatti gala hojiinsaa badiinsaa waan akka xonqoraa irri qoloofataa fakkaachuudhaaf tola yoo dhugaa dubbanne halkan eessa bula caatii alanfachaa kaani dheeta kaala nu illee baaneerra rakkoo akkasii jala warri saxxamanuu maa callisee laala nadhee warra qaalluu 550 ishee Yesuusin amantee falmatte mirga ishee duratti ta'anii gaayyaatti afuufu har'a baratanii biiroo keessaa caafu ija koon argeera gimbii qaalluu kufu ejaa kana booda eenyumatu dhufu kanachi nu baase Iyesuusiif safoo. መጽሐፉ እውነት ነው ቃሉ እንዲህ ይላል ኢየሱስ ክርስቶስ ከሞትም ያድናል። Sibira qabe madalu hadaaf abbaa lubbuu korreeyyuu nattaanta ati abbaa narratti mootii jalalaan na boojitee simannaa raarakeetiin na simaatti. አስጀምሮ ጌታ አይቀርም አምናለሁ ይህ ጭንቅ ጊዜ በጌታ ያልፍን